Dhiyoo kana maal jedhu yoo namni dhugaa dubbatee oo የጥላቻ ንግግር የጥላቻ ንግግር የጥላቻ ንግግር miti dhugaadha. Dhugaan የጥላቻ ንግግር miti. Aannolee irratti haadha keenya harma murtanii jennee yeroo itti himnu የጥላቻ ንግግር nuun jedhu. የጥላቻ ንግግር miti dhugaadha. Calanqoo irratti uummata keenya fixanii yeroo jennuun የጥላቻ ንግግር nuun jedhu. የጥላቻ ንግግር miti dhugaadha. Baruma ani ijoollee waggaa 50 dura waggaa reefuu Finfinnee dhufuu asuma magaalaa kana keessatti maal nuun jedhu gaallaannaa gaarii piyaasaa gabaam jedhu. Gammachuutu jedhe isaantu jedhe የጥላቻ ንግግር miti dhugaadha. Dhugaan dubbatinaa yoo jedhan warri kun nagaan barbaadu. Maaliif jechaan lafa dhugaan hin jirre nagaan hin jiru. Mootummaan kun yoo nagaa barbaada ta'e dura dhugaa barbaaduu qaba. Kanaaf iyyuu wal'aansoon kun waggaa dheeraa fudhate. Waggaa dheeraa fudhate. Wal'aansoon kun waa'ee lafaati. Waa'ee lafaa waa'ee lafeeti. Waa'ee lafaa gaafachuun xilaachaa nigiggirii miti. Dhugaa dubbachuudha. Nuyi ilmaan keenyaa eessatti guddatti? Waggaa nuyi buqqaanu waggaa 30 dura lakkii naman buqqisinaatii warri investii godhuu barbaadu Oromoon lafa qabaa Oromoo wajjin inni lafa haa fiduu jarri immoo horiidhaa fi mashiinii ittiin hojjetan haa fidanii bu'aa isaa tirfii haa argatan jedhan hin ta'uu jedhaniitu Oromoo buqqisan. Har'a Oromoon buqqeessu eessa jira? Karaarra jira. Ijoolleen Oromoo karaarra bulti. Dhaqa Boolee Mikaa'elii ilaalaa. As kunoo jammoo kana gadi bu'aa ilaalaa. Iji isaanii hin arguu kana. Beekaadha. Akka nuyi bannu barbaadu. Abadan areeroo boosaroo himeera. Hin citu hin ciccittaa. Hin badu hin babbaddaa. Babbaddaan farsoo dhuddii badiin biddeena nyaattii badii ga'ee beekee walii wallaaluu didaa'e. Areeroo booraroo boosaroo Oromoon hin citan jenne hin citu jedhe. Oromoon hin badan jenne hin badu jedhe. Oromoon hin citu hin badu ofumaatu dhamaatanii aannan dhadhaa ba'uu hin qabne raasaa jirtanii jedhaatti himaa. Oromoon lafa duwwaa miti kan inni dhabe. Arraba ittiin miidhaa isaa himatu illee hin dhabe. Hin beektu amma OMN dhuguma propagaandaa kunoo karaa Somaalee nuyi afaan Oromoo reediyoo dubbatu dura Moqaadishoo irraa dhageenye. Haile Sillaaseen kan inni afaan Oromootiin Harargee irratti faraqaa afaan gaallaa jedhanii calqabanii fi propagaandaa Somaalee ittiin dhowwuudhaaf calqaban malee Oromoodhaaf dhimmamanii miti. Dargiin yeroo dura dhufe Oromoo wanni inni gaafate waa'ee lafaati. Lafti kan Oromoo haa ta'uu, lafti kan abbaa lafaa haa ta'uudha gaafate. Isaanoo maal godhan? Lafti kan mootummaatii jedhan. Eewu mootummaan mootummaa sanatti kan Oromootii. Argitanii beektuu mootummaa Oromoo Itoophiyaa keessatti hin jiru. Takkaan argine an. Kanaaf iyyuu Oromoon hirribaa ka'eera. Abadan abadan Oromoon deebi'ee hin rafu. Hamma bilisummaan milkooftutti Oromoon deebi'ee hin rafu. Kana warri nu jaallatanis warri nu jibbanis quba qabaachuu qabu. Wallaansoon nuyi goonu. Wallaansoon nuyi goonu. Wallaansoo lafaati kana quba qabaadhaa. Uummata Oromoo ijaaruudhaaf qilleensa keessatti ijaarraa yoo lafi hin jiru ta'e. Oromoo uummata kan ijaaran lafa irratti malee qilleensa irratti miti. Lafa hundumaa fudhatanii fixanii lakkii isin dhaqaa qilleensa irratti ijaaramaa yoo nuun jedhan hin ta'u. Qilleensa irratti nama ijaarame illee arginee hin beeknu. Kana quba qabaachuu qabdu. Biyyi kun, lafti kun, dachiin Oromiyaa yoo Oromoodhaaf hin taatu taate, abadan alagaadhaafis hin taatu. Kana quba qabaadhaa. Amma dubbii isinitti dheeressuuf hin dhumne. Afaan ittiin himannu dhabne. Afaan ittiin himannu kun kan Haile Sillaaseen propagaandaa Somaaleetii ittiin loluudhaaf dhaabe, faraqaa afaan gaallaarraa kaatee, akkuma amma namichi kun isinitti himu, warri dargiis afaanuma Oromoo kana hamma tokko itti fufanii, har'a yoo argitan reediyoo duwwaan FM reediyooni 50 caala kan biyya kana keessa jiru. OBN immoo afaan biraa yoo haasa'utti ka'eera. Isa kan Oromoo yoo haasa'e hin fixin. Kanaaf wanni har'a dhaabbate kun wannuma dhugaa, wannuma Rabbi jaallatu, namni jaallatu kan gootan. Lafti isin argattan kun waan guddaa isinitti hin fakkaatin. Dacheen Oromiyaa bal'oodha. Televizhiniinis, reediyoonis, miidiyaa wanni jedhamu kun 500 yoo dhaabbate iyyuu Oromiyaa waliin ga'uu hin danda'u. Isin warri yaaddanii dhiphattanii waan kana gootan, ilmaan ilmaan keessanii Oromoo bilaa galata qabdi. Ilmaan ilmaan keessaniitiif galata qudhaamneerra. Kana quba qabaadhaa. Isin warri dargaggootaa amma ani isin argaa jiru kun, isin warra carraa guddaa qabuudha. Ani ijoollee xixinnoo achii sirbitu tokko amma hoggaan arguu imimmaantu na dhufa. Maaliif jennaan, maali gaafa ani umurii ijoollee xixinnoo sanaa ture nama afaan Oromootiin akkana dubbatu utuun argeera ta'e, yoona ani eessan gaa jedheetani onneedhuma koo kana gaafataa ture. Waa tokkitti isinitti himeen dubbii kiyya xumura. Wannan isinitti himu tokko, yoo isin, yoo Oromoon ka'ee haqa isaa gaafate, warri kun reediyoo FM 99 lafaa ka'anii zaranyaa, zaranyaa, zaranyaa isiniin jedhu. Zaranyaan isaani. Oromoon zaranyaa miti. Utuu zaranyaa ta'e wanni kun hundumtuu akkana ta'a? Isinuu of gaafadhaa. Yoo Oromoodhaaf hin ta'u ta'e, wanni kun alagaafis hin ta'u immoo quba qabaadhaa. Fayyaa ta'a.